Du'ini. Siyaa bareeddu hiree dhumtu sirraan du'ini. Haa keeti yaa. Hey. Keeti gaa nageetti gaa. Nageetti. Haayaga haayaga irreechisa. Deemeeti. Abbaa mana kiyyaa deemuuf deemta. Deemee haa daa iddoo fadhu. Deemee. Irreecha Finfinnee kanatti Rabbi nagayaan si geessee nagayaan si haa galchu. Taate haa maallaqa sanis bikka sasii kaayeti. Egaa maanaa ilma kiyyaa fi qe'ee fi waan isin waan ciqqattanii sumaan gaafadha. Maallaqa sirree jala sii kaaye. Deemee haa amma deemee nageetti gaa. Makiinas na eegu jirti beektaa. Jamaalee faan na eegu jira deemee bakka. Haa nageetti. Hayyee bakka deemne. Haayaga nagayaan bobba'e nagayaan gal. Taate haa. Haaya. Osmaa keenya akkami? Hai, nagaya. Nagayaa hoo? Fayyaa. Hoo fayyaadha? Nagaya. Nagayaa hoo? Fayyaa. Moo jirta? Nagaya. Nagayaa. Karam yoo? Namaa isaan. Alaa manaan. Nagaya hoo gamanatti keetii gaa. Hoo nagaya kaa. Fayyumaami. Fayyaa wallaahi yoo rabbi jee. Nagaya. Karam deemu jirta? Karana gama Finfinnee kanaa ol ba'aa jeetiin. Irreecha Finfinnee dhaquufi? Ganda tokko laalleetiin achumaan irreecha ba'aa jeetiin. Abshir abshir irreechi Finfinnee waa kan irraa hafanillee miti. Irreecha. Anillee si booda dhufuu hin oolamu. Irreecha gaafa xiqqeetii mi? Irreechi karraa hafanii. Falmaa qaba falmaa falmaa. Bara anilleen si booda nafu. Taatee akkas taanaan ni wayyaadha. Ganda kanaan amaanaa si dhiifadhe jeetiin boosii barbaada manaa ka'e. Abshir abshir niin egaa akkami ati mana mana ni jirtii? Mana jiran ijoollee fi haadha manaattii fi hundinuu mana jiran. Hundi jiraa? Hundi ni jiran mana jiran. Hayyaa qoollummaati egaa niin eega dirqama. Egaa hoo jabaadhu eegi haa gadda kiyya kana amaanaa si dhiise. Hiyyusumaan keenya. Jabaattee akkanaa iddoo abdii si qabani beektaa? Hayyee taate. Jabaadhuuti ganda kiyya kana eegi. Hayyee irreechi kun kan irraa hafanii miti. Anilleen si boodaan dhufa. Beektaa irreechi Finfinnee kun irreecha gaafa xiiqii kajaan sani. Bar. Falmaanis ni jiraame. Eeka. Abshir gaa abshir amma gaa amaanaa gaa amaanaa naaf fudhatee. Ilma kiyya kanaa fi jaartillee gaa qe'ee fi alaa manaan amaanaa si dhiifadhe. Jaartii teefaa sirriitti ne ganda ganda ni ne. Ganda jabaadhu eegi gaa sumaan qabanii beektaami. Hayyee hayyee. Egaa jabaadhu gaa. Haaya. Haaya gaa deemeeti. Mucaa siifin qaba kun ijoollee silattuu uumaan beeku. Jabeessii qabi ilma kiyyas. Hayyee hayyee. Taate kaa amma ni deemaati. Hayyee. Hayyee gaa bakka nageetti gaa. Hayyee nageetti gaa. Deeme kaa silaa'u sidhiisee waa hunda. Sidhiisee waa kiyyattii silaa ni beektaa duraanuu. Unoo mucaas. Jabaadhu kaa. Ijoollee samaanaa amaanaa ni eega. Jabaadhu jabaadhu. Taate haa. Tabaate haa jabaadhu deemee bakka nageetti. Haa nageetti. Haa asumaan keenya. Abshir ga'oo. Hayyee. Akka wallummaa dirqama beekta. Ummaan ta'e mana jirti? Nam tokko hin jiruumi? Bakka wajjin mana wajjin. Amaanaa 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 amaanaa. Awwa irreechi Finfinnee kaafanillee miti yaa. Dirqama kana numa bahanna. Haatee mana jirti? Ati wayumaa beekta? Waan beektuumi? Taate gaa boo. Taate gaa. Salaam alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa? Nagayaami? Fayyaa. Fayya fayya alhamdulillah. Nagaya. Hayyee. Abbo. Deemta waddu gaa. Akkam? Nagaya. Nagaa? Fayya. Fayyaadha. Fayya fayya. Maali badde haa. Way Nagaya. way nagaya. Haa fayyaa. Fayya fayya. Kutee kaa jaarsi? Kutee. Kutee har'a nurraa kutee. Kuteemi? Kutee. Nagayetti haa ta'u. Haaya. Kutee jira. Way ajaa'iba! Anuma abbaa kiyya kutee haruma wal dhungatani. Egaa nagayaami. Way ajaa'iba! Way Sumayyaa jedhe. Mucaan wayii maa beekaa? Humaan beeku. Maata kan beeku? Xiqqaadha kun maal Haruma bullatte akka kutaa hojii. Akka kuntaa hojii bullatte. Wayin ma ulfaatta akkam akkuma si ol fuudha gurbaan. Yaa mana ulfaatta gurbaan akkamitti si ol fuudha gurbaan. Gurbaan walleenuu sirra jabaadhaansa. Wayyaa rabbi meedhi akka kuntaa hojii bullatte marre. Eerra ballachuu qaba. Naasiya. Wayin ma ulfaatti. Way ajaa'iba! Haruma abbaa kiyya kutee haruma walii waramanii wal dhungatanii abbaa kiyya nama dhufa. Gurbaan akkamitti. Wayyaa rabbi. Gurbaan keessa haalaan. Mana gurbaan keessa. Ilma kiyya nagaya qabda fayyaadha nagaya qabda nishaataami warqaana haa kunoo galle akkamii ilma kiyya Fayyaa. Nagayaadha Nagaya. Fayyaadha Nagaya. Nagaya qabda quraana qaroo jirtaa ganama ummaan teetoo Mana jirti. Nagaya qabdan Nagaya. Fayyaa Nagaya. Nagaya Awoo ummaan tee maal godhu jirti? Waan si godhu jirti. Maal godhu jirti? Fatara godhu hin jenneeni? Godhu jirti. Haakiin jee kayti. Usmaanin jabanaa fidii kootu jabana hojii goonaa siin jee abbaan kiyya dhufee jettaan. Iyyaa. Yaami. Haaya. Abbaa kiyya waan isinii fi ummaan tiyya gootan san guyyaa san abbaan kiyya isin dhagee achuman na eeggadhu. Dhagee. Isaan dhagee? Way naa dhumatte haa. Allah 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 Allah. Way goduma kamiin na fuudha. Amma dhufe? Amma siin jee? Way tiyya dhumte akkamumatti hin deemu kan ta'a. Hai Naga. Fayyaa. Fayyaadha. Nagaa. Nagaa. Way Sumayyaa de. Aboo taa'e fa'a. Way. Nagee qabda. Nagee wallahi. Nagaa. Fayyaa. Taayaa fatara nyaadhu dadhabde. Taate makiinaan ajjeefte. Haaya taa'e. Makiinaa dhukkee irraa kaase. Nagaa. Nagee wallahi. Irreechi kam jecha? Irreechi amma duree waan geenye. Meeshaa tanaa biteetiin gad dhufe meeshaa tana gurgureetiin ol deebi'e jeetiin. Akkasitti dhufe irreechi ganaadha amma ganaadha. Waa irreechi illee hin irreeffanne. Meeshaa tanaan gurguree ol deebi'e jeetiin dhufe. Guyyaan hin geenye? Ee. Haaya. Taate. Oo bakka wanni kana ol dhaqaati. Boorsaa kana ol dhaqi Usmaanis dhufu jira. Ol dhaqi boorsaa kana. Taate. Abbi. Oo. Usmaan muka takka muru jira. Macaana gafiigi. Aya taate. Ay, waan Usmaan jee beeltiin irraa bajjiisee qabsamu. Eelimti gafiigaati. Jaarti jila amma dandee jira taate. Run. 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 Yaa dhiiroo jaarsi kiyya kun har'a maaluma dhagee gubbaa san jala fiigu jira yaaba. Abbaa kiyya waan dhiyoo goota san isin agare atis daddafii baasan. Wayii eenyumaatu himeef dhiiroo akka uumaan dhagee. Ifeef dhagee. Wayii rakka uumaan taa'e isumaan dhaqee yaabo qaanyii wayii isumaan na baase yaabo. Yaa rabbii kiyya yaa haala qagaa. Yaa rabbii na baase ulee jala yaa rabbii kiyya. Bu'aati maaliif na dura fiigaa kutte? Ati gurbaa jala fiiguu jirtu agarteeti gurbaa maraa tana jaalili warra isaanii simachuuf fiigaa kun. Ajaa'ibatul qudraa jeen. Dafii ummaatii adda dhaqqabii deebiifit. Taate ammaan dhaqee sii galchaa'ee jee ummaati. Haya. Alhamdulillah. Gandhi, assalamu alaikum. Waalaikum salam. Nagaa. Oh fayyada. Nagaa. Nagaa. Fayyada. Nagaa umma. Fayyaa. Nagaa. Nagaa qabdani. Fayyaa. Nagaa nagaa nagaa. Har'a isa ba'a kanaan dhuftan. Har'a waanuma jabaateen dhufite. Eessaa Teenya. Nagaa wallahi assalamu alaikum jenne. Maal fila dura fiida? Hai maal taatan? Maalittiin beekoo Usmaan ollaa yaa tokkotu macaana gafiigi naan jee gisee macaanitti gafiigu. Hayyee. Na dura fiige inni. Sambooti gisee na dura fiige gisee karaa mana ol deebi'u isiinis anuma dura fiide. Mee naa gaafadhaa dubbii tana laalaa mee isinis. Hayyee isii hoo maaliif ariitaati? Isiin akkanuma kaatee na dura fiidee fi maaf. Akkanumatti moo? Ee akkanuma lafaa kaateetuma na dura. Ajaa'iba. Akkuma isaatti. Maal taate haa ta'u maaltu dura si ari'e? Lakki gurbuma kana hin fadhu ani hin fadhu gurbaa kana. Gurbaan maal ta'e? Maaliif hin feene? Lakki hin fadhu ani akkanumattiin hin feene hin fadhu bakkaan. Ajaa'iba rabbii. Ani hin fadhu na dhiisi yaaboo ani gurbaa kana jibbeetiin jira hangaluu hin fadhu na dhiisa. Aboo rakkoon jirtu maali kaa isin eegee himuu dandeetti nutti himuu dandeessaa beektaa? Rakkina si yaa'u maalittiin beeka ammaan galee har'aan galee fiifu karaa Finfinnee kan ol kuteetiin har'aan galee. Waanuma isiin taateen na dhibe ani. Akkasi? Ee. Duba rakkina sin jiru yoo isin hin himanne egaa nuti hin beeknu. Rakkina garaa keessan keessa jiruu fi rakkina sin jiru isintu beeka mee nutti hima ifa baasaadha isin lamaanuu. Rakkina isiin yoo rakkina qabaatte haa himattu rakkina illee waan qabu isumaa ka'ee na dura fiigee rakkina isii qaba fakkaataa isii gaafadhaame. Namni kun akkana beektaa bilaash namni dura hin ce'u. Mee isii gaafanna gaa waan si dura jetteef. Ee mee narraa gaafadhaa. Maaltu si ari'e maal taate sababni atis dura fiide inni eega alaa galee ati hoo maaltu dura si ari'e? Yaaba gurbaan ni maraateen mancumaan na jala fiigaan hin fadhu gurbaa kanaan hin galuu na dhiisa. Mancaan na jala fiigaa. Ee mancaan na jala fiigee na fide hanqaasii hunu. Mancaan si jala fiigaa khuruphoosee moo qalameessee? Maalittiin beekaan hin fadhu gurbaa kanaan jibbeetiin jira na dhiisaan hin fadhu. Baasumaan na qabate. Aboo mee tana manguddummaa naa gaafattu waan dubbii kanaa tanan beeku. Booyyee moo karkarroodha ilmoo namaa mancaan jala fiiguun eessarraa ta dhufte. Abbaa maaliif kasi dura fiiguun tonu gaa namni nagabbaa allaa wayii kan ka'ee fiiga. Waanuma balleessitee jira ayyo. Mee waan maanguddoon sin jettus fudhadhuutima. Waluma galchuudha fedha nuti. Haa egaa oguu abbaan manaa alaa gale. Haati manaa kabajumaan abbaa manaa taqabbaltee agarre. Badii ilmuma namaatitti murru. Intala teenya kanattis ni murra. Mee waan isiin balleessitee fi quba qabdu dura kaateef tana baruu qabna nuti. Lakkeen gurbaa kanan fedhu yaa isin akka feeteettanillee gurbaan kun mee akka jaarsaa jaartii rabbumaa beekaan hin fedhu gurbaa kana biratti hin deebi'u. Abiyyaara galchaa dhiisi. Si galcha? Aayaa yoo ati galchite mee sirratti hin dhiisaa. Baay'ee. Ummii kee yaasirraa akka. Akkamiin nu dirti? Akkamiin waliin nu dirti ati? Awwaan sadi abbaa kiyyaan dhageenye sittiin hajjee haygan. Wallaahi jeeme. Wallaahi. Akkasii? Abbaan kan dhageenye? Bilaash mana fiisis. Haya way wayya. Haya hay ni ana. Akkas taanaan nagaya dubbii. Yaaboo gisee duraa mucuma kanaan na aarsee fi nan hin galu jee bakka ani hin gala ammaan tana yaaboo galu. Nageetti haa galatooma. Rabbi si galcha nama nurraa galti wanni guddoon atummaan galuudha beektaa nurraa gala nagaa rabbi isaa galcha. Haaya nageetti haa galatooma haaya. Jabeeffadha ammallee. Haaya. Haaya. Daaqeen. Taatiyya gaantu bultumatee saffeena. Duraanis maatu wanni jeen biyyoollee amantee haaya. Kaadhomsa. Nagaa hangalaagaa nutis naguma feena. Isin lachuu ijoolleedha. Nagaa murtiin isaan qabadha. Inni namaan dhaga'ina. Hireen kanuma ganamaa dintal. Hiree ta'e ganamaa rabbi sitti haa ta'u raayyoo kee jabeeffadhu. Haaya. Nagaa mana keetti kee nagaa fayyaadha. Haaya. Haaya mee deemaa gala. Hireen kanuma ganamaa si jabeeffadha murtii. Taate gaafuma taate haa dhageessi. Haaya. Ati waan ati na goote moo? Kijibaa fi waliin si dirra maleen harama keetii haygal. Ati hanqanumaa sadaataadha. Allah! Na kijibde? Bar inni nu hoggasan hamtuuf waan na jalan fiine silaa hoggaan dura kufu takka achi na dira ture. Inumaan shakkee nan himneedha. Hawwata. Wallahi. Diba maal akka kijibde yabbaleessa? Ati dura fiigee mi wayaan si kijibe. Abbaa kiyyaan muka muruu jira akka rifatee ufiin mancaan itti gaffiigii jeeni. Ati moo? Edaan mancaan itti gaffiigetteen? Way. Wayis bar gurbaan ammeenyallee naaf hin qabu bar. Ati hanqana sodaataadha. Ati hanqana sodaataadha. Yaaboo bar abbaan kiyya achi eeggadhu siin jeen hin jenne wayi naan bifteetu. Ati akka jeenya mana keenya dhuftee maa ummaati yaa dhungattaati. Wayee dhugaa wallaahi badii bar rabbiillee naman dhiisu yaa khayrii dalagatte akkanaa toora jaartii namaatu hin deemuwan. Abba kana himte abbaan kan dhageenye? Wallaahi. Wallaahi. Awwa galatoom. Yaaba. Tummaan seene jedhaa. Asirra na ciisi harka. Asirra harka asirra kaayadhu. Biifee miila na cirte. Ol baase haa miila babaayee. Qoy akkasii. Wayya dhiiroo. Ati nurra qabi nurra qabi. Wayya dhiiroo. Maali ammallee moo? Allalla. Wayya dhiiroo. Wayya dhiiroo. Wai wai wai. Wai wai. Ayama roba. Achi ama roba. Achi raba duti. Awon susa khali do ma isa. Na alatu. Ati akkana ati akkana sodaataadha. Ati akkana. Nama mancaan jala fiiguun eessarraa ta dhufte. Mee gaafadhu haadha obsaa fooxaa matarruuf kan. Gindin dare da.